Nabii kan shariikee sahaabaadha jechuun man ijtama'a binabiyyinaa Muhammadin fi haali hayaatihi alal ardi wa maata alal iimaani. Man ijtama'a binabiyyinaa Muhammadin fi haali hayaatihi alal ardi wa maata alal iimaanii ni je'anii jechuudha. Hogguu na arku gan mil'ataa bar. Qaala. Qaala ni je'e. Nahaa Rasuulullaahi sallallahu aleyhi wasallam. Rasuuliin ni dhoorke. An taghtasila almar'atu. Intaloon dhiqatuu irraa ni dhoorke. Bifadli rajuli. Hambaa gurbaa dhiqatuu irraa ni dhoorke. Aw irrajulu bifadli almar'ati. Gurbaan hambaa intalaa dhiqatuu irraa ni dhoorke. Innal maa'a xahuurun laa yunajjisuhu shay'un jenne maaliif dhoorke yoo nuufi nuun ja'an nahyiin nahyu tanziihi saarifni isaa immoo hadiisu maymuunatal aatii jedhaniin hadiisa maymuunaa ka as deemu jedhaniin. Walyaqtarifaa jamii'an. Waqaala walyaqtarifaa jamii'aa bakka takkaa haa hammaarratanii jee. Akhrajahu Abu Daawuda wan-Nasaa'i wa isnaaduhu sahiihun. Rijaalli isaa ammoo aadila. Akhraja jechuun maal jenne? Idaa ukhrija al-hadiithu bilafzi sheekhi bighayri lafzi sheekhi jenne. Yoo lafzii sheekhaa taate rawaahu ja'a jechuudha. Kun immoo nahyiin nahyu tanziihi saarifni isaa immoo Hadiisu Maymuunatal Aatii, Hadiisa Maymuunaa ka as deemu jennaan. Waan Ibnu Abbaasin radiyallaahu anhumaa. Akkam ja'a. Anna Nabiyya sallallahu alayhi wa sallam. Rasuuliin. Kaana yaghtasilu bifadli Maymuunata radiyallaahu. Kaana yaghtasilu jii haboo. Kaana yaghtasilu bifadli Maymuunata. Hambaa Maymuunaa akka dhiqatu tehe. Reefu immoo dhalaaniis hin dhiqatin dhiirtiniis hin dhiqatin je. Nahayiin sun tanziiha. Saarifni isaa kunoo kana jechu. Wa kullu hadiisin warada. Kulliin hadiisa dhufeetu yutraku alaa itlaaqihi jechu. Muxlaquma isaatitti dhiifama. Maa lam yuujad lahu saarifu yusarrifuhu lahu. Amma reefu nahayiin sun haraam hin je'an. Nahayiin sun jibba. Saarifni isaa hadiisa Maymuunaa kana kunoo. Aaya. Akhrajahu Muslimun. Muslimii baase. Wali ashaabi sunani. Wali ashaabi sunani al-arba'a jechu warra sunanaa afranii ni jira Abu Daawud Tirmidhii Nasaa ilma Maajahi. Ightasala ba'du azwaaji nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Ightasala gariin nadhoo nabiidhaa dhiqattee wahiya almaymuunatu wahiya maymuuna wahiya almaymuunatu. Fi jafnatin. Saafaa keessa dhiqatte. Fajaa'a nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Duuba rasuuliin ni dhufe. Liyaghtasila minhaa. Akka irraa dhiqatuufi dhufe. Faqaalat lahu. Ni jetteeni. Innii kuntu junuban. Innii kuntu junuban jechuun ay waqad ightasaltu minnahaa jechu. Innii kuntu junuban junubeen tehe jechuun ay waqad ightasaltu minnahaa jechu. Irraahiin dhiqadhe ittiin dhiqadhe. Faqaala. Jee. Innal maa'a laa yujnibu. Innal maa'a laa yujnabu. Innal maa'a bishaan laa yujnabu jechuun ee laa yakuunu musta'malan ka itti dalagame hin tahu jechuudha. Bishaan waan janaabtaawan jechuun bishaan musta'malan ta'an. Nahayiin reefuun ayat tanziihi. Saarifni hadiisa Meymuunaa lamaan kana jennaan jechuudha. Wasahahu Tirmidhi wa Ibnu Khuzaymata. Tirmidhiidhaaf sahiiha godhe. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Abaa Hureyraan akka ju'u. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin ni je'e. طهور إناء أحدكم. Xayin as baqqareeyga. طهور إناء أحدكم. Xaharuun weelkaa tokkoo keeysanii. إذا ولغ فيه الكلب. Hoggu sareen keeysaa dhuyde. أن يغسله سبع مرات. Yoggaa torba dhiquudha. Uulaahunna bitturaabi. Dureen isaanii ammoo biyyeen makamtuu haala taateen. Xaaharuun jechuun bifati xaa'i toggu qaraate ismun liisticmaalil maa'i jedhaniin. Xuhuura gaafa xayii rufaan yoo qaraate ismun libaqiyyati lmaa'ii bishaan walkaa keessa jiruu ni jedha. Duuba armatti fatii xaa'iiti. Xahuuru inaa'i ahadikum xaharuu walkaa tokkoo keeysanii yoggu sareen keeysaa dhuyde li'anna shurbal sibaa'i dhuguun bineensaa laa yakuunu illaa alaa wajhi zarfiyyaa jedhanii fitti ol fuuti laal arrabaan akkana fi ol fuuti. إذا ولغ الكلب في إناء أحدكم ammoo zarfiidhaan wanni dhufuuf لأن شرب السباع لا يكون إلا على وجه الظرفية وجه ظرفيummaatti malee hin ta'u. Kitaabni eeggattu booti. Qayma ichi dhaqi. Qayma ermaan taatu. Eegichuma inni na eegu ni ajaa'iba. Nam tokko dura yoo teesse beekan. Akkanaa kuni bara amma erguma haadhaa dheefa deema. Jenna nam tokko dura hin taa'in booda dhaqii. Haaya maal jette? أخرجه مسلم. Muslimiin baase. وفي لفظ له. Eh? وفي لفظ له. وفي لفظ garii riwaayaa Muslimitti immoo فليرقه. falyuriquhu haa ofirraa gannaquuhi وللترمذي. Bishaan sun haa gannaquuhi innal maa'a xahuurun laa yunajjisuhu shay'un je'e maaliif gannaqa yoo nuun je'an innal maa'a xahuurun laa yunajjisuhu shay'uniin sun waan bishaan xiqqaa sareen irraa dhuyde hin ta'in baanaa jechuudha. وللترمذي. Bishaan ammoo jijjiiramu malee hin najifamne san waan bishaan xiqqaa sareen irraa dhuyde hin tahin baanaa. Bishaan xiqqaa taanaan sareen irraa dhuynaan jijjiirama isaan laallu najifame uma jenna jedha. وللترمذي. Walitirmiiziidhaaf ni jira. أخراهن أو أولاهن بالتراب. Ukhraahunna dugaa booddeen siidhaa takkaahuu immoo dureen siidhaa bitturaabi jechuun mamzuujatin bitturaabi biyyatti makamtuu haala taateen jechuudha. Duuba riwaayaan Muslim shakki qabdi. Riwaayaa Bukhaarii ammoo ta'uulaahunna jettuu durfamaa jenna. Tanuma duraa biyyee laaqan achi booda bishaanuma bichaan dhiqan jechuudha. وعن أبي قتادة رضي الله عنه. Abaa Qataadaan akka jiru. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin. قال. Je'e. في الهرة. Fi hirrati jechuun sababaa bashoo keessatti ni je'e. إنها ليست بنجس. Innahaa jechuun ay maa laamasatuhu jechuun wanni basoon tuyxe najisaa miti. Sa'adiinni sababaa qaba. Wadhaalika sababaan kuni anna Abaa Qataadaan kuni sakaba lihirratin bashoodhaafi bishaan qaqqabe. Yoggaasi namni isa eeguu hoddummeessi. Yoggaasi akka jee innahaa basoon tuni ey maa laamasatuhu wanni basoon tuyxe tuni leysat binajisin najisaami. Innamaa hiya. من الطوافين عليكم. Innamaa hiya bashoon tuni warra khidmaadhaa isinirra naannaa'uuti. Irraa duroomuu hin dandeeysanii dhiifama isinii godhe wanni bashoon afaaniin tuyxe hin najifamtu jechu. Haaya. أخرجه الأربعة. Arba'aadhaa baase. وصححه الترمذي وابن خزيمة. Tirmidii sahiha godhe Ahmadii fi Abi Daawud Tirmidii Nasaa'i ilma Maaja. Lakki ilma Maaja malee. Haaya. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال. Anas inni jeemmaasi. جاء أعرابي. Gurbaa Araabii tokko dhufee hum sukkaanul baadiyati Araban kaanuu oo ajaman. Warra baadiyaa taa'uuni Araabii jedhanii dhufe. فبال في طائفة المسجد. Moggaa masjidaatti dhaabbateetuma fincaane. فزجره الناس. فزجره الناس, ummanni isa oofan, arrabsan, lolaniini. فنهاهم النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiin sahaabaa qaallicha arrabsitu kana dhoorke. فلما قضى بوله, Oggu fincaansaa fixate duuba namichi, أمر النبي صلى الله عليه وسلم rasuuliin ni ajaje بذنوب من ماء. بذنوب, weelkaa mal'aanamaa, bishaan guutuu, weelkaa bishaan qabu fidaaboo. فأهريق عليه. فأهريق عليه, akkasit duuba bakka fincaan sun irra naqame. Dachiin oggun ajifamte bishaanumarra naqan jechu. Nabi Muhammadiin adaba isaa, haala tolina isaa, fincaan itti muruu dhorke. Edoo fincaan itti muranii ni kakaataanii bakka hoddu najisu. Haa fixatuu dhiisaafuma jeen jechu. متفق عليه. Akkasitti ogga fixate bishaan irra naqee. Gariin riwaayaan akka jettu immoo طهور الأرض جفوفها jetti. Takkaahuu immoo طهور الأرض immoo حفرة أن تحفروها jetti. Dachiin ogguunii fi najifamte numa goggoysuudha jetti. Gariin riwaayaa ammoo dachiin ogguu najifamte haadhanii qotuudha jetti. Duuba sun hundinuu daciifa, sahiha kana khallafuu hin danda'u. Sharxiin mu'aaradaana المقاومة, hadiisni walqixa ta'uudha. Aya. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال Xiqqeessi buluuqa suuta suuta qaranii dabbahi.